شات حرام خوا حرام قده الله عز وجل شاتين إما تشيست نما مچيسا نما ممراچا جان مچما جچون بر ممراچو جچو نمني قامو قبا جرهم برا الرجبي قامو قبا لهذا يدعون مغني كلن سرباني متي ديبا يسين قابينيا في مسوم الرتين جيت جبان أكاغرا نما نوركني أكاغرا نما قديتي دلغتي الدنيا غاري رار كتملي ديبا يسين حواسم الرتين جيت جمان بيا دلغان نوركني كدلغتان قدي ملي ساعتي ور حلال جري دي ولا مجرى وان بين من العلم ديبا يسين غرا حياتي ورجمان قمنس وانا غيان قبوي كيدان جمان ديبا يسين إبادة رتين جيت لولو قتة وقاني في خطاب خطب السنت ديبا يسين ماتي رتين جيت جمان حرمات النور كني نشاط في ديتي حرمات في دمالي هرقامي كيسان باو خساران ما هم قبو عملي شاتين حرامة توت جمان أكاغرا نما النور كني أكاغرا نما قديتي دلغتي الدنيا غاري رار كتملي غرا بزنس هاتي يغر غرتس مع الله حرام مچي نسمالي حسابا قبط هفنا ديم سمالي مچما جچون بر ممراچو جچو سممراچو لاليني وفنا والالتسون دبرتي أدى واللالون حلقا يقويا أدى واللالون إيرا دبرتي أدى واللالون نمو أرغو خنا بيكو دبون بريتي تيتي أدام بيكو دبون ممراچو جچون ممراته هاتفا هم تودا بربادو جارتي فيسي أدى واللالته أبليتي تيفا هم تودا بربادو جارتين غرغر واللالته أكادا سنجمان هنقب علماء يقول دلنا كما أنجر على كل حال جمان حرام نعم خيسما دبما كيسان قليني في ملي حلال جري كونفدنسي إبرا إبها فو أنشاتين حرام جري إبرا مليون لما قد إيه هاسيا شيء تك حرام جچو دران مال الرم مرتيسن جچولا علماء دليل أفرتمي شني ألف دتني كتاب اللي إرت اللفن شيخ العثيمين رحمه الله أكجي وان جمت تررو بيتي جماتي علماء قبدي علماء والربي جماتي فاديف نوهي يجي جمان حرام إنما بيخوتو الحكم على الشيء فرع من تصوره إيغا بيتي قبدي ميچيرتي وان إني بهو أغرتي بهو داهي حلالي حرامنا مرتي سودن دي سجي شرعان شبهات اتكالا يا جل أمود ديسا جل وان جمان جامو يو ديفن بريد جاما جي يوني إبرا شاتين حلال جل أن إبرا مليون لما شاتين حرام جل كونفدنسي قوتنا ساجل شادا نحن موجودون في شرق حرر في قرصوم جيشو نمني حكمي جماعة مناقشان قدو فلجو رفع وجاساون دندنيا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد كبجمو دكتور جيلان خضر اتيانا والاتقابا ليجي علماء أفريقيا في مفتي إثيوبيا كبجمو شيخ سلطان أمان إيبا برزدانتي مجلسا مقالا في فني كبجمو
دكتور شيخ محمد حامدين بريسا كوري فتوى إثيوبيا في هنديسا يونيفرسيتي سنة كبجمو شيخ تاج الدين خدر تانا برزدانتي من مريد موت اسلام ما نانو أوروميا كبجمو دكتور محمد حكيم أحمد بريسا ولانا من مريد موت اسلام ما نانو أوروميا كبجمو أستاذ شهاب الدين نورا بريسا ولانا من مريد موت اسلام ما مقالا فنفني كبجما في جالتما وبوليسكو كنتيبا بلچينسا مقالا نتجال مقالا نقمتي وبو مسارت ايلو في تقافتما بارتي بدادنا دمي بلچينسا مقالا نقمتي كنتي بوليسا كينيا غرغارا پروفيسرا وبو ملاكو كبجمو مفتي أوروميا مسينسا كوري فتوى أوروميا تيفي أكسوما مسينسا ياي ولي قلا مجلس فيدرالا كنتان أباكين مفتي عبد القادر عبد الله مفتي لي أسكيسا جرتن كبجمتوتا مسينسا كوري وجراو وچيفتو مجلسا نانو أوروميا تيفي مجلسا مقالا فنفنه في أكسوما مجلسوتا كلاسترا كباليتا في كلاسترا لتا يرون كنجرو كلاسترا كباليتا الرئيس إلو بابوري في بنو بدلي راوري أفير مني دفنوان جرانيف مجلسوتا كلاسترا لتا را كلم ولغا لتا أكسما أبان بيا ورنو سيمتمو شيخ تمام محمدين كان درسمو مجلسني مقالا نكمتي مجلسني ولغلتا شيخ جعفر أحمدين كان درسمو كبجمتوتا علماء تخين كيساو هندسا والدا وحدة الأمة استاذ خين لترت تيفتي كاني بهادغتين بين أكبيات تستاي أكا أوروميات زمن دكنا سنة شورا ولادا كان تبتاتر أستاذ بدرو نورو في جلساني وجدو في هندو ماو هندا جالا أمة جالالا أمة مقالا نكمتي في واللقا هاوان كينيا دوبرتوتا وبوليتوان هادوان قيرو في قرّي حيوتا قودة فرأتشو فاسيتي أرقمتن بقى والبران ترّي بقى ولا قرّي الرديبيون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركم لما فقطوكو إما يونيفرسيتي إسلاما واللقا تيف استاديومي قديشة مقالا نقمتت ولا قرّي غافسنا مرمي تجرى كديغنو ديغني كإجار أكابورا كينيا قلي انتو الرمالي نورا جت جدن بومبين قرى نتمو انتو الرمالي نورا ركو أمة مسلمة أورومياني فرا جنة تكبير غافسن harcoon wayyaanee hafteet muummichi ministeera TV Dr. Abiy Ahmediif pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaan torbee jarri isteediyeemii sanatti kubbaa dhiitanitti harcoo wayyaaneetii fi harcoo aabaashii dhiinnee galle nuti immoo gaafa sana. warri gaafa sana mana hidhaatiin bahin akka Ustaaz Ahmadiin Jabal kaleessa leenjii isinii kennaa ture. warri gaafa sana nu hidhaa ture muharra mana hidhaa jira. rabbiin akka fedhe godha kuno.
Kanaaf injifannoo siyaasaa, injifannoo amantaa, injifannoo hiyyummaa jalqabne keessa dhaabbanne gaafa har'a bakka bareedaaf waltajjii bareedaa kanarratti akka reefuu obboleessi koo kaase yuunivarsiitii Naqamtee keessatti kolleejjii Naqamtee keessatti jalqabsiifna jechuun Oromiyaa qofaaf utuu hin taane Itoophiyaadhaaf injifannoodha. Baga gammaddan. Nuti akka mana marii dhimmoota islaamummaa naannoo Oromiyaatti kilaastara hunda Oromiyaa keessa jiru ziyaaruu qabna jennee nuyi karoorfatee kilaastarri dura nutti dhufe kilaastara lixaati. Wallagga afran Dambidolloo irraa hanga kunoo Naqamteetti hamma Shaambuutti hawaasa keenya ziyaarree hawaasa utuu nuti waan hojjetiniif nu amanatee amaanaa guddaa nurra kaa'ate. Hawaasa beekumsa keenya utuu hin taane tarii jarri kun riqicha ta'anii nu ceesisuu danda'u. Bakka qoree, bakka bu'aan bu'ii, bakka riqicha barbaadu hundarrattu jararra tarkaanfannee hojii hojjechuu dandeenya jedheedhuma amanee amaanaa nutti kennate kana maal akka hojjennuuf maal akka nurraa barbaadu waggaa 5 deemu kana keessatti waggaa 5 as dhufu keessatti majlisa ummatarratti ba'aa ta'u utuu hin taane majlisa ummatarraa ba'aa baatu majlisa rakkoo fi rakkina qofa ummatatti himuutu hin taane rakkoo ummataa furuuf aarsaa kaffalu akka taanuuf akka majlisa akkanaa isinii ijaarruuf majlisa damee tokko qofa irratti utuu hin taane damee sagadaa, damee nagadaa, damee misoomaa, damee barnootaa, damee hawaasummaa, damee nageenyaa, damee hariiroo, damee naamusaa, damee seenaa biyyattii tiksu. Seenaa biyyattii tiksu yeroo jedhu waggaa 1450 dura aalama kanarratti mootiin beekamaan ka islaamummaan bakka galu gaafa dhabu manni koo alli koo keessani jedhee simate seenaa Najjaashiitu jira. Biyyi keenya seenaa qaba. Gaafa Awurooppaan rakkatu, gaafa Ishiyaan rakkatu, Arabni rakkatu, ulamoonni, hayyoonni, bulchitoonni biyya Awurooppaaf, Ishiyaaf, Arabootaaf gargaarsa godhaa turan. Abbaan Jifaar Saudiidhaaf mootii Suudiitiif 1900 Maatereezaa 40,000 gargaarsa godhaniif akka biyyaatti. 1887 fooqii 2 ijaaraniif kan ummanni hajjii dhaqu keessa taa'u. Biyya amma nu tuffatu Gibxiif, Al-Azhariif gaafa Al-Azhar of ijaaruu dadhabu yuunivarsiitiin guddaan Gibxiin keessatti beekamu addunyaa kanarratti ka beekamu waggaa 1,000 ol kan lakkoofsise yuunivarsiitii Al-Azhari. Abbaan Jifaar invest godhanii lafa hektaara 1 ol bitanii Gibxiin keessaa qabu. Ummata keenya, beektonni keenya, ulamoonni keenya, abbootiin keenya seenaa akkanaa utuu qabanu gaafa Aduwaa, gaafa weerarri alaa dhufeen weeraru san muslimoonni dirree Aduwaa irratti xaaliyaaniin cabsuuf zuurii salaatanii du'aa'ii kadhatanii olitti ka'anii rabbi nasrii godhe. Seenaan jara sanaa hin dagatamu, majlisatu haaromsa. Gaafa daangaa tiksuu muslimoonni Itoophiyaa gaafa Sumaaleen Ziyaad Baarreen ol dhufu ummata Harartu ofirraa cabse.
gaafa asiin Affaariin diinni nu seenuu barbaadu muslima naannoo sanatti jiru cabse. Ummata keenya daangaa eeguufis ta'e lafa eeguufis nafa eeguufis shoora olaanaa qabna turre. Shoora sanammoo anaaf isintu addunyaa mul'isaa ambaasaadara nageenyaa addunyaa akka turree fi Itoophiyaa akka turre majlisa akkanaa ijaaruu waan barbaannuuf kanaaf immoo galteen nuti qabnu yaada keessanii du'aa'ii keessanii marii isinii hojii geggeessinu jenneet akka Oromiyaatti ulamoota gurguddoo waggaa dheeraa laffa'an kanaaf abbootii keenya haadholii keenya akka du'aa'ii nuu kadhatanuuf gara lixa Oromiyaa dhufne simannaan isin nuu gootan Dambidoolloorraa Gimbiirraa keessaa bifa addaatti Naqamtee gaafa seennu iddoo biraatti yoo mootoriin inni sagalee qabu ka Finfinnee jiru sun ani lixa Oromiyaa dhufuu isaatuun dhageenye ture. Iddoo biraatti mootorii tokkotu nu dura deema Naqamteetu lamatu deema. Iddoo biraatti yoo kaabineen tokko as ba'e asitti immoo paartii fi kantiibaatu nu cinaa deema lama deema. Baga gammaddan baga waliin gammanne isiniin jechaa haasawaa yoo jedhan haasoftuuf jabanaa afaantu aara jedhanii nuti warra dur madirakii marraa ture takka utuu xaxxaraphisnee waa jenne yoo nutti tola ture. Kanaaf jarri kun lamaan na eeguudhaaf akka asiif achi sochoone pirootokooliin akka hin banneef dhaabbatu galatoomaa jedhaanii ulfaadhaa xumura irratti eega rabbiin galateeffannee raasa alhamdulillah jedhame waa hedduu jijjiiree fidee asiin nu ga'e. Waa hedduu jijjiireeti asiin nu ga'e. Ammallee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mootummaa keenya galateeffachuun barbaachisaadha. Muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmad irraa jalqabee warra muslimni qaama seerummaa akka argatuuf socho'e, muslimni akka misoomuuf, muslimni akkuma amantaa biraa amantaan hundinuu walqixa, namni hundinuu seeraa fi heera duratti walqixa akka jedhamuuf warri qabsoo keenya guduunfee chaartariidhaan nu mirkaneessis mootummaan naannoo Oromiyaa kaabinoonni isaanii godinaaleen magaalonni kantiibonni hundinuu filannoon seera qabeessaaf heera qabeessi akka geggeeffamuuf nageenya eegsisuun loojistiksii adda addaatiin nu deeggaruun warri nu cinaa dhaabbatan haa galatooman jechaa keessaa'u kantiibaan magaalaa Naqamtee ji'a 3 dura gara magaalaa Riijootti ol guddachuuf socho'aa jirtu kanaatti kan dhufan biyya dhaloota isaanii jijjiiruuf kan dhufan obbo Masarat Haayiluu fi koreen yookaan kaabinoonni isaanii waan isaan mana marii dhimma islaamaatiif oolan qofatu hin taane magaalaa nuti waggaa 10 dura Aggaaroo irraa kaanee meeshaa adda addaa yeroo bitachuu barbaanne meeshaan rakkasi as jira jechuun dhufnu ka garuu jidduudhaan jeequmsaa fi lolli adda addaa waan naannoo kana tureef qabbanaa'ee ture fuula magaalaas jijjiiraa misooma bu'uuraas jijjiiraa nummoo nu simachuu bira darbanii gaaffii muslimaa waggaa dheeraa muslimni biyya kanatti lafa hin bitata malee takkaa gaaffii mirgaa lafti kennameef hin beeku cheeklistii jiru guuraan ture.